Shalom, shalom, shalom. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoonni Power of Education attam jirtu. Ani nagaa kooti. Torbee kana sababa garaagaraan walirraa fagaanneerra qormaata biyyoolessaa kutaa 12 qoruudhaaf guutummaa biyya keenyaarra naannolee hedduutti raabsamnee qormaata kutaa 12 qoruutti jirra. Anamma yoo isin ajaa'ibuu baate viidiyoo kana yeroon hojjechaa jiru kana Diillaa Yuunivarsiitii godina Geediyoo keessa taa'een viidiyoo kana hojjetaa jira. Diillaa Yuunivarsiitiin jira qormaataaf deemee jechuudha. Harri guyyaa lammaffaadha. Qormaanni nu biraa baay'ee gaariidha. Barattoonni ofitti amanamummaa ofii isaaniidhaan hojjetu rakkinni tokkoyyuu hin jiru. Har'a viidiyoo Microsoft Excel tokko isinii qabadhee dhufeera akkuma isin argitan kana. Excel fi hojii daldalaa jedha mata dureen isaa. Baay'ee barbaachisaadha. Galii ji'aa hir'isuu, baasii ji'aa, walqixa bu'aa ji'aa kan jedhuuni kan wal wajjin ilaalu haala baay'ee salphaa fi baay'ee namaa galuun waan guddaa wayii tokko hojjenna jechuudha. Kanaaf na hordofaa kunooti. Yeroo akkanatti fudhanneef fakkeenyaaf namni tokko meeshaalee gurguruu qaba. Gurgurtaa ittiin gurguruu qaba. Galii ji'aa irraa argatu immoo hin qaba. Baasii ji'aan galii argatu kanarraa baasu immoo hin qaba. Kanaaf bu'aa ji'aas ni qabaata jechuudha namichi kun. Kanaaf namni kun meeshaalee gurguraa fakkeenyaaf maal qopheeffateera TV, moobaayilii, jenereetara, firiijii, soofaa, butukii fi kophee daldala namichi kun. Gurgurtaan inni ittiin TV hojjetu gurgurtaan inni ittiin TV hojjetu 450,000. Gurgurtaan inni ittiin moobaayila hojjetu 100,000. Jenereetara 500 fi 350. Firiijii 400. Soofaa 130. Butukii 780. Kophee 600 fi 50,000 hojjeta. Kanarraa fakkeenyaaf namichi kun TV irraa ji'atti qarshii 400 fi 50,000 sochoosu kanarraa qarshii 40,000 argata. Baasii immoo 16,000 qaba namichi kun. Kanaaf asitti bu'aan namicha kanaa meeqa isa jedhu kana haala baay'ee gabaabaa fi namoonni anama fakkeenyaaf 7 fudhadhe malee hojiin daldalaa baay'ee beekamaaf baay'ee dadhabsiisaadha. Isin immoo hamma barbaaddan 7,000 ta'uu danda'a, 700 ta'uu danda'a, 70 ta'uu danda'a. Waan baay'ee dheeraa kana fakkaatu lakkoofsa fudhadhe kanaan baay'istanii ittiin hojjettu jechuudha. Ani fakkeenyumaaf akka ta'uufan isin agarsiisuufan kana hojjechuutti jira jechuudha. Kanaaf jalqaba hojii kana tola hojjetiin dura wanti nuti goonu tokkotu jira. Fakkeenyaaf addana kana dhufeenanii guutummaa gurgurtaa kana hir'isuu, guutummaa yookaan immoo guutummaa galii ji'aa kana hundarraa hir'isuu, baasii ji'aa kanarraa hunda al takkaatti akka inni hojjetu yoo barbaade dursa maqaa galii ji'aa jedhu kana akka Microsoft Excel afaan isaaf galuuttan hojjedha jechuudha. Maalan godhaa? Kana guutummaatti select godheen kana guutummaatti select godheen maalan jedhaanii home keessa dhufeen addana kana formulaa oomishu hin ta'in formulaa keessa galeen achi immoo define name kan jettu kana keessa galeen maqaa kennaaf jechuudha. Addana kanatti maqaa fakkeenyaaf galii ji'aa jedhe kanaan bifa sanaa waan hin hojjedhee fi galii ji'aa jedhee maqaa kennaaf jechuudha. Fakkeenyaaf galii ji'aa fakkeenyaaf an duraan barreessee waan hin jiruuf hin jira naan jedhama oolan okay kunoo hin jira naan jedha waan ta'eef isa kana an duraan barreeffadheen jira isin akkasitti maqaa laattuufi jechuudha. Inni itti aanu isa kana kaansileereen ba'a. Inni itti aanu akkasuma ammas dhuftanii akka walii galaatti addana kana dhuftanii erga akkas gootanii booddee foormulaa kan jedhu kana keessa dhuftaniitu achi immoo define name kan jedhu kana keessa dhuftaniitu addanatti dhuftanii mata duree kaalkuleetoon maal jala jira lakkoofsonni kun hundi baasii ji'aa kan jedhu jala waan jiruufi name isa jedhu kana baasii ji'aa jennee barreessina jechuudha. Iddoo argamu kanatti baasii ji'aa jennee barreessina. Ani duraan barreessee waan hin jiruuf amma toon barreessee baasii ji'aa
jedhee matoonni barreessee duraan jira. Reason for this duraan jira jechuudha. Kanaaf naan fudhatu. Kanaafi addana kana dhufee akkasuma fakkeenyaaf kana guutummaa kana hundasaaf akkas godhee addana kana dhufee foormulaa kana keessa haala wal fakkaatuun hojjetama. Kanaa booddee kana keessa dhufee addana kana dhufee bu'aa ji'a jedhee gaafa nani barreessu hinnaa barreessa jechuudha. Amma maaliif didaa waan barreeffamee jiruuf dida jechuudha. Waan barreeffamee jiruu fi kan inni na didu kanaaf kaansel jedheen baha jechuudha. Amma wanti ani barbaade erga wanta kana akkasitti mijeeffattanii booddee waan isin gootan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaafi namoonni baasii gurguddaa birrii gurguddaadhaan miliyoona hedduudhaan hojii gurguddaa hojjetan fakkeenyaaf namni tokko akkuma jalqaba kaase meeshaalee namni tokko fakkeenyaaf nama tokkotu hojjeta. Kutaa TV suuqii TV hin qabaa, iddootti istooratti TV gurguruu hin qabaa, kan moobaayilii addatti hin qabaa, kan jenereetaraa qobaatti hin qabaa, kuusaa jechuudha, kuusaa firiijii qabaa, kuusaa mana soofaa qabaa, mana butukii qabaa, mana kophee qaba namichi kun. Birrii kana hunda isaatu walitti hidhaanee amma birrii kana walitti hidhaanee birrii meeqa akka dhufu ilaaluu hin dandeenya. Asitti yoo barbaanne wal qixa jennee saam jennee ani akkas godheen fakkeenyaaf addana dhufee kana hunda gaafa akkas godhu inni ofii sanaa fudhatee jira jechuudha. Kanaaf hammatoon inter jedhee kunoo namichi kun birrii miliyoona 2,860 hojjeta jechuudha. Birrii kanaan hojjetu kana hunda jechuudha kan inni kanatti sochoosu. Kanaaf birrii kana namni kun fakkeenyaaf ji'aan yeroo hundumaa gurgurtaa galii baasii beekee kaalkuleeteraan daldaltoonni baay'een akkuma beeknu kaalkuleeteraan hojjetu. Kun barsiifataa tootti ufuu baatee gaariidha. Fakkeenyaaf sooftiweerota akkasii kana Microsoft Excel'n daldaltootaaf bu'aa guddaa qaba jechaa jirra nuti. Kanaafi addana kana dhufnee maalin godhaa manani addana kana dhufeen wal qixa jedheen akkuma isin argitan wal qixa jedheen sanaa booddee awwaa biraan barreessee argan jedhee booddee galii ji'aa jedheen isa kanaan barreessee jira. Yeroon ani isa kana filadhu inni immoo isa kana guutummaa kanaatiin aan jira eedha. Filannoo sirriidha jechuudha. Hir'isu jedheen amma immoo baasii ji'aa tokko isa wal fakkaatu kana gaafa nani jedhu kanan jedhaani sanaa booda wal qixa gaafa nani jedhu intaree guurani jedhu inni immoo hunda naa hojjeta jechuudha. Kunoo akkuma argitan kana karaa gabaabaa fi haala baay'ee salphaa ta'een kan silaan ani kaalkuleetara qabadhee qarshii gurguddaa akkasii kana galii gurguddaa baasii gurguddaa bu'aa ji'aa galii ji'aa kana baay'ee nama dadhabsiisu dogoggoraaf nama saaxilu nama dadhabsiisu yeroo baay'ee gabaabduu keessatti Microsoft Excel yoo fayyadamne karaa baay'ee salphaa ta'een karaa yeroo qusatuun karaa baasii qusatuun karaa dadhabbiirraa nama hambisuu fi dogoggorarraa nama hambisuun akkasitti yeroo gabaabaa keessatti waan baay'ee bareedaa fi qulqulluu dogoggora tokkollee kan hin qabne hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf kana isinitti agarsiisuufan har'a achi as dhufe. Kanaaf kana duukaa buutanii akkasin irraa fayyadamaa taatan shakkii tokkollee hin qabu. Akkuma isiniin jedhe yuutuubii kiyya jala seenaa saabskraayib godhaa yaadanaaf dhiyeessaa gaaffii koomentii naa kennaa waan na dhaggeeffataniif galatoomaa shaaloom.